balaa tasaa jecha suukanneessa nama hundaa yaaddessa, waan hundaa golgoleessa, abdii namaa colliqsa, miira namaa adoocha, sakaalee nama oolcha. Balaa namni uume harkaan kan tolchame moo uumamni kan laate? Kami kanati jette, kanati odeessite, darbitee weeddiste? Balaa tasaa raafama lafaa akka tasa hunda raasee harcaasa moo obomboleetti qarahama kan maruu galaana ajaa'iba uuma? Moo balaa arraba abiddaa isa saafa rooba hamaa si gagaachuu lafa? Cabbii tulluu gubbaa tuulamaa callabbu waan hundaa haxaawee bowwaatti kan darbu? Moo jeequmsa galaanaa lafarraa ol ka'ee adeeda lafaa guutee dambala'ee dhangala'e? Kama kanati jettu, kanati odeessitu, balaa akka tasaa jettee kanati weeddistu? Balaa tasaa yoo ta'e kan jettu kan malkaa al-sadee gochaa suukanneessaa namaaf galuu dide, mootii dacheef samii waan hundaa ol ta'e saba waaqa isaa galateeffachuuf yaa'e, uffannaa aadaatiin bareedee fayyoomee bareedina gaariin kan waaqayyo uume akkasumaan tolchee kan isa babbareeche, waaqni Oromoo simboo isaa tolche, aadaa safuu isaa kan isaaf qajeelche, bakka irreeffannaatti amajaajiin kutte, dhiiga Oromootaa godaatti jiksite. Balaa tasaa jettee maqaatti moggaaste, balaa tasaa jettee maqaatti moggaaste. Balaa tasaa akka tasaa miti yaadamee godhame, sanyii duguggaadhaa fi Oromoon yakkame, jeeqxota jedhamee bal'inaan himame, gochaa yakkaa isaanii aguuggiin kenname, samiidhaa summiidhaan lafaa rasaasaanii shororkaatti naqee gara jabaa gaaziin jaalalatu ammeenyaan mo'ame, seera uumamaatu daandiirraa maksame, haqa Oromummaatu galmeerraa haqame. Kun tasa miti yaadamee godhame, harka wayyaaneetu dhiiga Oromoon dhoqqoome, gidaara diinummaatu ni gidduutti dhugoome, gidaara diinummaatu nu gidduutti dhugoome, gidaara diinummaatu nu gidduutti dhugoome. Galatooma.